Loota ganama kana kan isinitti dubbadhu Hafuurri Qulqulluun keessa koo kaa'ee mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 mul'ata Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 7-9tti Hafuurri Qulqulluun keessa kootti na ulfeessaa waan tureefi isiniifan dubbisaa. Akkas jedha. Gara ergamaa waldaa Fiildifiyaatti. Ergaan kun isa qulqulluu, isa dhugaa, isa banaa Daawit of harkaa qabu, isa wanta inni banu namni tokko illee cufuu hin dandeenye, wanta inni cufus namni tokko illee banuu hin dandeenye sana biraa dhufe jedhii caafi. Haleluuyaa. Jedhii caafi. Maal jedhii caafi jedhaanii kutaa kana keessatti akkas jedha lakkoofsa 8. Ergichi ani hojii kee beeka. Ati humna xiqqoo qabda, garuu dubbii koo eeggatteetta. Maqaa koo sin gad. Kuno ani balbala banama fuula kee dura jiru isa namni tokko illee cufuu hin dandeenye si baneera. Alleluuyaa. Prozana taldani jene aildine goso porovonias. Haleluuyaa. Qulqulluu isa dhugaa, isa banaa Daawit harkaa qabu, isa wanta inni cufe namni tokko illee banuu hin dandeenye, isa wanta inni bane. Haleluuyaa. Namni tokkos cufuu hin dandeenye. Isa inni bane namni cufuu kan hin dandeenye. Isa inni cufe namni banuu kan hin dandeenye. Isa biraa ergaan kun akkas jedhee dhufeera. Maal jedha? Ati humna xiqqaa qabdaadha, garuu dubbii koo hin ganne eeggatteetta. Balbala banamaa isa dura kee jiru eenyuyyuu cufuu kan hin dandeenye maal ta'eeraan isii kenneera. Haleluuyaa. Lakkoofsa 9. Kunoo warri walga'ii seexanaa keessaa Yihuudoota utuu ta'anii sobanii Yihuudoota ofiin jedhan sitti nan kenna. Kunoo isaan kun dhufanii miilla keetti akka kufan, si jaalachuu koos akka beekan nan godhaadha. Kibir ለኢየሱስ ይሁን. Haleluuyaa. Ergaan dhaloota kanaa ganama kanatti akkan dubbadhu Hafuurri Qulqulluun keessa koo kaa'usa kanaadha. Waldaa Yesuus hunduma danda'aatti kanin Hafuurri Qulqulluun akkan dubbadhu na bulche har'a isa kanaadha. Ergichi kun immoo miliyoon biraa miti. Isa qulqulluu, isa dhugaa, isa banaan Daawit harka jiru, isa wanta inni banu namni tokko hin cufne, isa inni cufe immoo namni tokko banuu akka kan hin dandeenye biraa ergaan kun dhufe. Maal jedhee dhufe? Ganama kana gara kee balbala banamaa fuula keetti siifan kennaadha. Waloota gaasaa Provanias Sapporo Jeneka Talaldanias Yammoradias. Oh haleluuyaa, oh haleluuyaa, oh haleluuyaa. Ati Waaqayyoodha. Waaqa bara baraati. Ati Waaqayyoodha. Namaan hin fakkeeffamtu. Ati Waaqayyoodha. Waa'ee keef jecha naba. Ati Waaqayyoodha. Waaqayyo dubbadhee waa'ee kee fixuudhaaf yeroodhaan naba. Ati Waaqayyoodha. Bara baraan jiraatta. Ati Waaqayyoodha. Dadhabaa gargaarta. Ati Waaqayyoodha. Kufaadha lafaa kaasta. Ati Waaqayyoodha. Dheebotaadha dheebuu baasta. Ati Waaqayyoodha. Isa beela'ee soorta. Maqaa Gooftaa maqaa Kiristoos Yesuusin bara baraan galanni siif haa ta'u. Waaqummaa kee, guddina kee Waaqniif lafti kan itti walii gale. Hundumtuu harka kee jalatti abboomamee kan bulu. Hangafa nagaa ilma Waaqayyoo barii ganama kana keessaa sagalee qabattee gara keenya dhufteetta.
Ana isa qulqulluu biraa sagaleen akkas jedhu gara keessan dhufeera nuun jette. Balbala banamaan isinii kennaa jette. Humni kee xiqqaadha, ga'umsi kee xiqqaadha, dandeettiin kee xiqqaadha. Haa ta'utii garuu humna kee sanatti hirkadhee miti, ga'umsa kee sanatti hirkadhee miti, sadarkaa barnoota kee sanatti hirkadhee miti, qarshii ati walitti qabattee qabdu sanatti hirkadhee miti, ofii kootti hirkadhee banaan daawwata harka koo keessa kan jiru. Waanan ani cufe namni banuu hin danda'u, waanan ani bane namnis deebisee cufuu hin danda'u. Harka koo keessa waanti hundumtuu jira jettee Waaqayyo gooftaa keenya ganama kana nutti dubbatte. Humna kootti hirkadhee tanan sitti dubbadhaa. Cufaan dura keetii bana, isa cufamen sirraa bana, balbala banamen balbala cufamen bana, isa hidhamen hiika. Sin gargaara, si biran dhaabbadha, humna keessanin ta'a, jabina keessanin ta'a jettee barii ganama kana keessa sagalee nuu ergite. Ati Waaqayyoodha. Sagalee kee duukaa buutee hojjechuu beekta. Sagalee kee duukaa buutee dubbatta. Sagalee kee kabajja. Maqaa kee karaa sattiin nu jaallatte maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin Abbaa ammallee sin kadhadha. Dhaloota kanarraa akkuma dubbatte dubbii kee irra dhaabbadhee, dubbii kee duukaa dhaabbadhee dhaloota kanarraa balballi cufaan haa banamu. Dhiiga ilma kee, dhiiga Kiristoos Yesuusiin dhaloota kanarraa xiqqaaf guddaarraa alaaf keessa kan jiran, waa'ee maatii isaanii dhiphataa kan jiran, waa'ee isaanii dhiphataa kan jiran, cufaan kan isaanitti mul'atu, iji isaanii banaa argaa kan hin jirre, wanti hundumtuu cuccufaa kan itti fakkaatu, haalli kan hin mijanneef kan itti fakkaatu, xiqqaaf guddaan, beekaaf wallaalaan, gaaraaf dakaa, bahaaf lixaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dhaloota kanarraa, dhaloota waldaa Yesuus hunduma danda'arraa akkasuma biyya keenya dabalatee humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin cufaan kun dhaloota kanarraa humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin sagalee guddaa dhageessisaa. Dadayyaa humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin haa banamu. Perdana jina taldono gosa pura vanias elejenegati legais. Aiwikla hadune mega saporo dine maga salde negati labo sainiadia. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ የተዘጎቹ ባሮች በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ይከፈቱ። አዝሻለሁ በኢየሱስ ክርስቶስ ይከፈቱ። በኢየሱስ ክርስቶስ ይከፈቱ። በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ይከፈቱ። ኡምነት ኢየሱስን ሀበነሙ ዳሎታ ከነራ ጩፋን ሀበነሙ ለብሲ ለብሳ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን dhaloonni dhukkuba garaagaraatiin, dhaloonni qorumsa garaagaraatiin, dhaloota lolli garaagaraa jireenya isaanii irra jiru, dhaloonni hariyatamaa jiran, dhaloonni bo'aa jiran, dhaloonni qoramaa jiran, qorumsi fedha keenya laa, rakkinni fedha keenya laa, dhukkubni fedha keenya laa, humna dhiiga Yesuus Kiristoosin jireenya dhaloota kanaa haguugee kan jiru, dhaloota kana akka sifaanan jabaanne dadhabsiisaa kan jiru, nan kadhadha barii ganama kana keessa fuula keetti dhiyaadheen garaa koorraas kadhadha. Dhaloota kanarraa dukkanni haa godaanu, dhaloota kanarraa hidhaan haa hiikamu, dhaloota kana gaafiinsa deebii haa argatu, dhaloonni kun lafa kufee holka'ee haa dhaabbatu, dhaloonni kun siin jajjabina haa argatu, dhaloonni kun siin haa hiikamu, dhaloonni kun siin darbee haa deemu, dhaloonni kun siin haa laaba'u, dhaloonni kun siin haa hangafu, dhaloonni kun siin haa jiraatu, dhaloonni kun siin darbee haa deemu, dhaloonni kun siin ifa haa argu, dhaloonni kun siin haa gammadu, dhaloonni kun siin haa fayyu, dhaloonni kun siin gongommii isaa lafa kaawwatee galateeffachuu haa jallee qabu, dhaloonni kun miilli isaa siin haa hiikamu, dhaloonni kun siin daangaarra haa darabu, dhaloonni kun siin gaarota irratti holaa ba'u, dhaloonni kun maqaa Yesuus Kiristoosiin galaana sodaataa jiru kana siin haa darabu, dhaloonni kun maqaa Yesuus Kiristoosiin siin fiigee haa qaqqabu, dhaloonni kun siin haa ulfaatu, dhaloonni kun siin haa hargatu, dhaloodhaanii gaasapura daijine gaasapor dene jenetala digambare alias Elardia saluti ge jenegati lovono mosapara dainogos. Hallelujah. Zentaldani jenega sapura vanias aiwek lahadine mejene talloro voniga sapara dana adana go solo olotono jenogo sapara dani jenega tigavune mosa priveniadia.
ሃሌሉያ። በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም አውጃለሁ። መልካም ነገር በሕይወታችሁ ላይ ይሁን። መልካም ነገር በኢየሱስ ክርስቶስም ይሁን። ክፉ ነገር በኢየሱስ ክርስቶስም ይመታ። በኢየሱስ ክርስቶስም ይመታ። ክፉ ነገር ይመታ። ክፉ ነገር ይመታ። በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስም ፓራዲና ጋሳ ፕሮቫኔጋ ሳላኒጎስ ዳሎታ ከነራ ዋንቲ ሀሜኛ ሀዳሙ dhukkubni garaa hadhaamu nan dubbadha ganama kana waaqayyootu akkasinaan jedha. Lubbuun tokko gidduu kana keessaa lubbuun dhukkuba dugdaa qabdu, dugdi kee baay'ee kan si dhukkubaa jiru, uljettee gejjechuun kan sitti ulfaataa jiru, isa kanaaf furmaata dhabaa kan jirtu Zentaldani goso paradile vejinigas. Afura qulqulluutu akkasinaan jedhe ganama kana. Waaqayyootu akkasinaan jedhe ganama kana. Lubbuun anaa baga gammadde, baga sagalee misraachoon kun sii dhufe waaqayyoo biraa. Lubbuun anaa waaqayyootu akkasinaan jedhe ganama kana. Sin boqochiisaa dhinnaan jedhe waaqayyootu. Sababa kanaatiif imimmaan kee fuula waaqayyootti dhangalaastee waaqayyoo kan namaa hin argitaa koo arguun dadhabdee narraa fuudhi jettee fuula waaqayyootti baay'ee dhiphattee bo'aa jirta. O haleluuyaa, o haleluuyaa, o haleluuyaa. Waaqayyootu akkas jedhe harki koo si qaqqabeera. Offensi jechisiisa sin boqochiisa. Dhugaa dhagaafan akkatti dubbadhu akkan akkatti salphisee ani dubbadhu kana miti lubbuun ana. Lubbuu baay'ee ta'uu dandeessu dhukkuba akkanaa kan qabdan garuu hafuurri qulqulluun jala muree akka lubbuun tokko baay'ee dhuma dhiphataa jirtutti nattaasaa jira hafuurri qulqulluun. O haleluuyaa. Hafuura qulqulluutu akkasinaan jedhe sin boqochiisa mucaa koo jedhinaan jedhe waaqayyootu. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin sagalee kana duukaa dubbadheera fayyi. Obboleettii koo kana qofa miti namoonni dhukkuba akkasii qabdan dhukkuba garaa qabdan humna dhiiga Yesuus Kiristoosin ganama kana ofirraa dhabaa. Dubbadheera ganama kana ofirraa dhabaa. Dubbadheera ganama kana ofirraa dhabaa. Dhukkuba dugdaa, dhukkuba kalee, dhukkuba kentaarotii, dhukkuba coggaarraa, dhukkuba garaa, dhukkuba mata bowwoo, dhukkuba maqaasaa waamne, dhukkuba harammaa, dhukkuba waraansaa, በኢየሱስ ክርስቶስ ሂድ ዳኒ ጋሳፖራ ቫኒ ጄኔቴል ዳኒ ጎሶፖራ ላቫሲያን ያጎቶጎ ራዲያኒያ ፖቫኒ ሴክላዲጎን ቶልዶኖጎያስ ሃሌሉያ. I wake atigo sotolde veni sailujuniga saldanigo sai preveniad. Shalurra veni seldanigo tolde veniga sa provania. Oh almawaqayo Jesus. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ፈይጅኒ ጉቱን ሲኒፋታው ፈይጅኒ ጉቱን ሲኒፋታው ፈይጅኒ ጉቱን ሲኒፋታው ፈይጅኒ ጉቱን ሲኒፋታው umna dhiiga Yesus Kiristoosin fayyaa afaa nagaan keessan guutuu haa ta'u. Nagaan keessan guutuu haa ta'u. Nagaan keessan guutuu haa ta'u. Akkuma kana gidduu kana keessa obboloonni koo lubbuun lama dhukkuba gosa tokkootiin dhukkubsataa akka jirtan hafuurri qulqulluun natti dubbata. Waaqayyootu akkas naan jedhe obboloota kana keessaa obboloota lafti isiniin maru dhaabbachuu hin dandeenye. Dhaabbattanii waa hojjetaa turuu hin dandeenye. Haleluuya. Obboloota lafti isiniin maru. O haleluuya. Akka loqoda naannoo keenyaatti lafuma maraadhaa. Loqoda naannoo biraatti waan biraa ta'een beeku. Lafti siin mara siin naannaa. Gamoon ati irra jirtu mannatti keessa jirtu siin naannaa. Kufuu dhaqxee waa qabatta.
dhaqxee gad ofirra teessa. Zaaloso paradijana taladigaan porovoonii gaasaatiin gooya. Dhugaadha. Dhukkuba xiqqaa fakkaatu kana garuu ati baay'ee kan itti dhiphatte lubbuu lama naan jedhe Waaqayyootu akkas naan jedhe Waaqayyoon. Dhuguman siin jedha Waaqayyoon. Akka nama irriba rafee irribarraa dammaquutti ofirraa dhabda waan kanaa naan jedhe Waaqayyoon. Lubbuu amane waan Waaqayyo dubbatu amantanii ufitti firoomsitu taanaan wanti hin taaneef hin jiru. Lubbuu amantii sagalee kana jireenya ishiitti firoomsite dhukkubni kun namoonni itti rakkataa jirtan akka nama irriba rafee ka'utti akkasin ofirraa dhabdan nan godha naan jedhe Waaqayyootu. Zintaldani goso paravani gadiga togoso prevegina guide. I wake lahadia. Shalor raveni saldani gatigai amborovoni gasa preveniadia. Oh hallelujah. Bagita ba Jesus Christosim. Dhukkuba lafasi marsiisu kana. Ganama kana sirraa kuteera. Sammuu keessan irraa kuteera. Sammuu keessan irraa kuteera. Sammuu keessan irraa kuteera. Sammuu keessan irraa kuteera. Nagaan keessan guutuu haa ta'u. Obboloota koo kana wajjinan isinii kadhadha. Namoonni dhukkuba garaa garaatiin rakkataa jirtan. Namoonni dhukkuba garaa garaatiin bu'aa jirtan. Namoonni dhukkuba garaa garaatiin gaddaa jirtan. Humna dhiiga Yesuusin fayyaa. Maatiin keessan kan isin jalaa dhukkubsataa jiran haa fayyan. Sababa maatii keessanii dhiphataa kan jirtan haa fayyan. Harki Waaqayyoo isiniif haa dhufu. Maqaa Yesuusin dhukkuba foonii qofa miti. Dhukkubni diinagdee dhukkuba. Diinagdeen keessan kan dhukkubsate. Hafuurri keessan kan dhukkubsate. Fayyummaa hafuuraa kan dhabdan. Dhukkubsattanii kadhachuu kan dadhabdan. Kadhachuu dadhabuun dhukkuba. Waldaa keessatti argamuu dadhabuun dhukkuba. Waaqayyo wajjin haasa'uu, Waaqayyo wajjin rileeshinii ofii cimsuu dadhabuun dhukkuba. Fayyummaa hafuuraa kan dhabdan. Hafuuratti kan dhukkubsattan. Humna dhiiga Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin barii ganama kana keessa nagaa isinii labseera. Gaa'illi keessan dhukkubsataa kan jiru fayyaa. Jaalalli keessan dhukkubsataa kan jiru haa fayyu. Tokkummaan keessan dhukkubsataa kan jiru fayyina argaa. Harki Waaqayyoo sinaa qaqqabu. Irreen Waaqayyoo sinaa qaqqabu. Humna dhiiga Yesuus Kiristoos nama Naazreetiitiin irreen Waaqayyoo mana keessan keessatti argaa. Harka Waaqayyoo jireenya keessan keessatti argaa. Mana keessa alaatu gosa paradijaa nagatilos solovoni guide. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Akkuma kana maqaa Yesuus Kiristoosin hafuuratti kan dadhabdan jabaadhaa. Jilbi keessan haa jabaatu. Waaqeffannaan keessan kan dadhabe maqaa Yesuus Kiristoosin haa jabaatu. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin cufaa kamumaa keessaa ba'a. Gargaarsa harka Waaqayyoo keessaa argadhaa. Humna harka Waaqayyoo keessaa argadhaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosin humna argadhaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosin humna argadhaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosin humna argadhaa. Olavone gassa paradijana teleadayadias. Yesuus Gooftaadha. Obboloonni rakkina karaa garaa qabdan. Obboloonni qorumsaa qabdan. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin hiikamsa jireenya keessan irratti labseera noo. Hiikamsa jireenya keessan irratti labseera anoo. Hiikamsa jireenya keessan irratti labseera anoo. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosin Waaqayyo Abbaa sin kadhadhaa. Ijaa waldaa keenyaa sin kadhadhaa. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosin ijaa waldaa Yesuus hunduma danda'a fuula keettan ni adhaa. Wanti dhaloota kanaaf barbaasu waldaa kanaaf wanti barbaasu karoorri ishii maqaa Yesuusin lafa haa qabatu. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin karoorri waldaa kanaa lafa haa qabatu. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosin jecha arrabaa qofa irratti akka nafne karoorri waldaa kanaa akka lafa qabatuun si kadhadhaa. Humna hargatee akka jabaatuun si kadhadhaa.
በኢየሱስ ክርስቶስ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም wanta nuti dubbannu nu faana dubbadhuudhaafi wanta nuti goonu nu wajjiniin godhii hijaari sitti daballeerra humna keetti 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 daballeerra maqaa Yesuus Kiristoosin dhaloonni naa kadhadhaa jedhanii fuula kanatti dhiyaatan siinaa gargaaraman humna dhiiga Yesuus Kiristoosin humna dhiiga Yesuus Kiristoosin humna dhiiga Yesuus Kiristoosin jaabboleettii keenya Sannaayit akkasuma jaabboleettii keenya Daraartuu jaabboleettii keenya Dastaa sin kadhadha yaa Abbaa wanta si gaafatan si biraa argatan harka keetiin haa gargaaraman humna keetiin haa gargaaraman gargaarsi kee gargaarsi Waaqayyoo isaaniif haa dhufu wanta si gaafatan deebii si biraa haa argatan humna dhiiga Yesuus Kiristoosin abbaa galanni siif haa ta'u waan dhimma keenya irratti hojii kee hojjetteef ulfaadhu maqaan kee haa kabajamu ulfaadhu galatoomi mee eebbaa macaafa qulqulluu keessaa tokkoon ani isin eebbisee asuma irratti xumura ameen jedhaa Waaqayyo guyyaa rakkinaatti kadhata keetiif deebii siif haa kennu Waaqayyo inni kan Yaaqoob maqaa isaatiin si haa eegu inni mana qulqullummaa isaa keessaa gargaarsa siif haa ergu hirkoos siif haa ta'u inni kennaa kee hundumaa siif haa yaadatu faaraanis gara aarsaa qalma keetii siif haa ilaalu waan garaan kee jaallatu siif haa kennu akeeka kee hundumaas siif haa raawwatu ameen ameen ameen